دع بسمتك في الحياة جروتنا كيستي ملتو تديسي وكن كرجل إن أتوا بعده يقولون مرة وهذا الأثر أكغرباتك كاته يرى أتي دوتي ديمتي فأنا كيسا لالني برهم نوتي فاني ساكنا بر أسيرتي هادم نجي ورا كسي هاتانو جالو ونكي كسلاما أولو دو إبر جتان إنو مجا سنگاسا أچيسن كم مجا كم ميلا لبر أي مجا منا أولو أولو وراثة نبيتو كم مجا كم بانتا إس مكا كيلوني نما إبسونو خبراتي مالي فيهم بك كم تقات إنجرتوا إنجرتو جرو غنما غلغلا غلغلا guyya jijjiirtee jirtaa miti ashaabul layl warra galgala qabu eenyutu isa beeka guyyaa guutuu rafu jira aboo jiruu akkanaa warra bilkaaba isiniif hin jaalladhu waan. من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرham إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وما قل وكفى خير مما كثر وألها وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين ثم أما بعد جالو وانكيك إسلاما متدرين خطباتين جاء رمضان lubbuu teenya herreguudhaan haasimannuu jette haasawni arraan tanaa bakka isaatitti gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha lubbuun teenya tun akka Allahan isii ibsetti qur'aana keessatti jalla jalaalu lubbuun tun bakka saditti qoodamtii jennee jalatti wajjilaallee jirra lubbuu akkaan jallinatti nama ajajju lubbuu isii zigaaltuu fi lubbuu xumaaniinaa taate waan kana cufaatu walii ibsinee jirra tanuu hafte jaalowwan kiyya ka islaamaa ji'a ramadaanaa lubbuu teenya herreguudhaanis simannuu qabnaa ka jenne akka imaam abii ishaaq shaaxibiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a jeetti nuura beekumsaa qabaachuudhaa je yoo beekumsa hin qabaanne obboleeyyan kiyya mee maal lubbuu teenya herregna tanaafuu namni tokko darajaa waliin jenne san gayuudhaaf hammeenyattu lubbuu nama ajajju tanarraa baatee eegasii lawwaamaa yoo khayrii xiqqeessite si zigalti yoo badii dalaytees waliyyaadu billaa si zigalti sheekhul islaam darajaa lammadaa tana geenyaan jee rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a darajaa sadaffaa san xumaaniinaa san gayuun waa hin oolamnee jee tana ammaan tana wanni nu barbaachisu nuura beekumsaa saniitun nu barbaachisa aalimtichi kun imaam abi ishaaq shaaxibiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a beekumsinis karaa lamaanii argamaa je arra dura waa'ee beekumsaatii fi sadarkaa isaa karaa inni itti agaramu obboleeyyan kiyya rahmata rabbiitiin ni yaadadha waa 11 isinii himeetiin jira jaalowwan kiyya ka islaamaa inni ammaan tana maal jee karaa lamaanii argamaa je takka mushaafahaadhaanii argama akkana jechuun maal jechuu barsiisaan kee waan afaan isaatiin sitti odeessu ati jilba kee jilba isaatitti maxxansitee teesseetiti si arkama jechuu namni beekumsi isaa kitaaba ta'e dhugaa qunnamuu isaatirra dogoggora isaatitu heddummaata sheeka jala taa'uu qabna keessaa'uu zamana ammaan tanaa jaalowwan kiyya Beekamtiin akka nun deene nama bara akka gaariitti beekamaa hin taane sooshaal miidiyaa irratti intaloon takka ustaad galatoomi jechuudhaan nama ilmii hin qaraaneetu jira bara. Laa akkas taanaan daaraa taana obboleeyyan kiyya. Sheeka keenya jala teenyeetiti ilmii qara'uu qabna akka waliin jenne darajaa beekumsaa arra dura bar nuu himeetiin jira maaliin jee takka ta duraa jaalowwan kiyya ka islaamaa anaatu beeka beekaa ta nama geessistu san san wallaalummaadhaan jee taan ammoo jiddu jira isa qabbana nama gooti akka ijoollee ammaan tana digirii yuunivarsitii dhayxee fudhattee odoo dalagaa dalaguu maastara isaa nama qara'u xiqqoo qabbanaawa tanarra darajaan gararree ammoo lakka beekumsa harkattuun wanni sii mul'atu maali wallaalummaa teeti darajaan gararree darajaa sanii bar namni ustaada siin je'uuni sheeka jala teessee guddatta saniitun nu daga zamana ammaa haddith walaa haraj heddummina isii dhaabbatee daawaa guyyaa ta'oonaan warabbil kaaba hin qara'u maqaa sahaabaa sadiyyaam yoo jetteen hin beeku yoon siin jekkam jette sooshaal miidiyaa irratti ammoo folowara hedduu qabu beekumsi akkasii miti jaalowwan kiyya ka islaamaa sheeka jala taa'u taan ammoo maal jee ta lammadaa kitaaba dubbisuunii keessaa'u warra dabare san warra dabare qarnii jiilii sadeen san jaarraa sadeen san maaliif jaarraa sadeen tanarratti xiyyeeffate ni beeytanii jaarraa tana rabbiitu ragaa baheef jalla jalaalu rabbi eegana rasuulaatu baheef sallallahu alayhi wa alihi wasallam كما في المتفق عليه من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم خير الناس الرجالان المنا ما جابر الرجالا المنا ما تجابر صلى الله عليه وآله وسلم قرني جاران أن كيس جرو والرجرو إسان هؤلاء الأطهار الأخيار هم الصحابة عليهم من الله رضوان ثم الذين يلونهم إيغنا والرئيسان التيانو تابيد ثم الذين يلونهم إيغنا أتباع التابي جرسدين كان جالو وانكيا والرئي الرجالاتان والرأ أمان تناتي الرا كتاب إساني هندوبسيني جتو تنجرو جالوان كيا كإسلاما ilmi baharaatiin siidaan ta'uu fadhaa yoo jette kitaaba jara sadeenii san qabadhu jaalowwan kiyya ka islaamaa qur'aana keessatti allahan jalla jalaalu salaata salaata soommana soommana zakaa kannadhaa hajjii godhaa odoo hin ta'in bar qaraa dubbisa baradhaa je iqraa je'ee buusee bar zamanni akka nabii Isaa alayhi salaam nama du'a kaasuun yookaanuu zamanni nabi Muusaa alayhi salaam ulee darbitee jawwee godhuun hafee jira zamanni fuuldura dhufu zamana saayinsiitii fi teeknoolojiitii zamana beekumsaatii allahan jalla jalaalu ni beeka tanaafi qur'aana buuse bar isuma salaata salaatiin hunjeessaniitu jalla jalaalu ilmii jaalawwan kiyya qara'aan hunjee tana ammas rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في المتفق عليه من حديث معاوية بن أبي سفيان عليهما من الله رضوان قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين نما الله جل جلاله تلتو إسام فدي ديني شريعان إسلاما أكا إساف قلتو شريعة إسلاما كيستي بيكا إسا قدا جنان حافظ ابن حجر طيب الله ثرى يفهمه ديني إسلاما أكا إساف قلو قداجي إمام ابن باز رحمة الله عليه رحمة واسعة إيغا رسول صلى الله عليه وآله وسلم نما الله غاري إسام فدي دين إسلاما إساف قلچا جي إيمي جي نما الله جل جلاله غاري إسان فين أمو دين إسلاما أكا إساف قلو هنقلو جي والإياذ بالله يو دين إسلاما ننقل هقوميك والإنجن نين تلچا جنة balleessina jaalowwan kiyya ilmii tana qara'uudhaaf kaayyoo teenya guddisuu qabna namuutuu ammaan tana yoo laalte bidaayatan min nafsi yeroo dalagaa isaa warabbil kaaba dukkaana isaa sa'aa banu ni beeka namu yeroodhaa ni bana riskiin ganama jirti dalagaa hojii mootummaa yoo dalagees akkasumatti yeroon deema faabrikaa yoo qabaate akkasi jaalowwan kiyya ka islaamaa baajaa yoo ta'e subii salaata booda ka garuu ilmiidhaafoo aboo ani guyyaa takka guutuu kan isiin hin ji'u bar warabbil kaaba sa'aa cinaa takka haa kan numee beekumsaaf sa'aa cinaa takka Dhuftee tafsiira qara'uun daqiiqa 30 45 daqiiqaan 30 akkunumatti sa'aa meeqa guutuu sooshaal miidiyaa irratti dabarsutti hin jirru. Waa'ee Rabbiitii fi waa'ee Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhufnee ilmii haa qaraanu. Yeroo san lubbuu teenya jaalowwan kiyya ka Islaamaa qorachuutti seennaa bar. Akkaan nuun jee Allaahuma jalla jalaalu salaata salaata soommana soommana zakaa kan nadhaa je'ee waajiba nutti godheetitu isumaatu ilmii tanaas akka qaraanu waajiba nutti godhe. Tana Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam كما في الحديث الذي رواه الحافظ ابن ماجة في سننه وأبو يعلى في مسنده وابن عساكر في تاريخ دمشق والطبراني في الأوسط وحسنه الحافظ المزي وصحاه غيره كعلامة الألباني في صحيح الجامع وفي صحيح الترغيب رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال طلب العلم فريضة على كل مسلم. بكم صبر بادجون نمك علي ربي جل بوتماته چوفرتو دركما ننجان جالو ونكي اسلاما اكمتي بينا ونكون حلالي ونكون حرامي ونكون سنة دا ونكون بدعة دا. علماء انتم دغا كنمته علماء انتم بكا كانت دوغونغورته يو بكم سنقراني اكمتي ولا تدور تمسجد طالياني تجماعه سن نو ديبسوف ديمتنيسن اكونما جماعه كيوان تانمو جولين أمان تنا نمك أنيسيتي أديرو جولين أما سيك أنيسيتي ورب الكعبة حديث عمري كيغوتو صحيحاتي بيتو سنسرتي باستي سيك أنيسيتين سنجابر وني نوباسو بكمسا يروسني مقارنة لبوتين اتهر رغنوسني مالتي بيغا كان كبكمسا قبان نجالو ونكي يا إسلاما جيني رمضان دفتوس كشلبين أكناني سننجا وما تكا guyyaa qabaniititi halkan jijjiiree halkan guyyatti jijjiiru obboleesso jimaa guyyaa amma qaqamu maal godhan galgala geessaan eegasi guyyaa guutuu obboleeyyan kee akka islaamaa rafu salaata magriibaatiif gaa caccabee aboo soommanni ammaan tanaa aboo ni ulfaata siin ja yoom soommante ati hayyoom soommantee eessaan ulfaata hin beeku gaa yoo beekumsa qabaanne abbaa feetan nama jijjiirame yoo laaltan jaalowwan kiyya ani waan takka taniin isin hin jiru isin durallee lubbuu tiyyaan taniin jiru nama ammaan tana masgiida keessatti hin agarre yeroo ramadaanaa dhufanii salfii duraa yeroo qabatan jara akkasiitiif jaalowwan kiyya ka islaamaa anaa fi ati gaachana isaaniif ta'uu qabna beeyte aboo dhuftee hin je'inin salaata eegaltee hin je'inin daran jabeesiin yoo niyyaan teenya qulqulluu taate warabbil kaaba namni jijjiirame cufaatu bidaayatan min nafsi ji'a ramadaanaa keessa jijjiirame garuu yoo beekumsan qabaanne eessaan dhufti jaalo humaa takka gaa humaa takka nutti hin fakkaatu bar humaa takka tanaafi lubbuu teenya herraguu akka waliin jenne qananii rabbiin jalla jalaalu rabbii nurratti qananeefi nuti ammoo dilii hojjenne beekumsaanii beeyna beekumsaanii beeyna yeroo san boona dhaadannaa wanni akkanaa hin jirtu wanni tun cufaatuu yoo gaariin si qunnamte ani amma lubbuun tiyya warabbil kaaba jalloota akka isii jalloon hin jirtu yoo rabbiin isii qaceelche malee dhugaa hin qunnamtu abadan yoo rabbiin dhugaa san laaffisee fi dhugaa isii qunnamsiise malee wahayyuu isarraayi yoo namni jaalowwan kiyya ka islaamaa nu faarse hojii teenyaa fi mitii kan nu faarse sitirii dilii teenya fokkottuu dhoyseetiti hawaasa waan gaarii garsiise yeroo san si faarsan wanni faarsan hojii teetii mitiiti sitirii rabbiiti yeroo san fuula keenya dhoqqee keessatti riineetiti isaaf galata galchinaan isinin jaa ilmiidhaaniin isinin jaa jaalowwan kiyya ka islaamaa keessaa'uu aboo rabbiin gurbaa san nagayaan isaa hafidu iccitiidha maqaa isaa hin dhowu ilmii ramadaana keessa jaalowwan kiyya ka islaamaa masgiida kanaaf yaada hedduutu jira rabbiin yaada san cufaatu nu cufaatuufu rabbiin waa guutu jilsatul istiraaha booda waan takkaan nu himeetitin oowwa kanaan nutti hin dheeressu anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbiin waa godhu nu cufaatuu rabbiin yaadaa muraada keenya rabbiin waa guutu haajaa teenya tafacaate rabbi walitti nu haa qabu addunyaa fi akhiratti rabbiin waa milkeessu umrii dheertuu barakaa qabdu lagaa gaarii waliin rabbiin waa kanu ramadaana nutti fidee nutillee ramadaana nu geessee ibaadaa adda addaa ji'a ramadaanaa keessatti hojjetee ibidda jahannamirraa bilisa ba'ee warra jannata seene rabbi nu haa godhu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessatti warra darramaa jiru rabbiin hidhaa sanirraa baasee rabbi nu haa gammachiisu. Rabbiin jalla jalaalu rabbi kun fayakuunitti wahayyuu godhaati. Kun fayakuunitti ji'a Ramadaanaan duraan baasee gara biyya isaaniitti deebisee rabbi isaan nu haa gammachiisu. Dhukkubsataa isaanii rabbi haa fayyisu. Ka isaan irraa du'e ammoo rabbiin shahiidetti isaaniif haa qeebalu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. جالوان كيا كإسلاما غرسا جالالا yoo obboleessa kiyya kanarra xiqqaa taate obboleessa kee kasirra guddaa kasi jaalatu kasiinahu bakka hin jirretti yoo si agare ija isaa dura qalbiin isaa akka boojju gorsa akkasiitiin si gorsa. Yoo narra guddaa taate ammoo obboleessa xiqqaa siif hinaafu gorsa akkasiiti. Jaalowwan kiyya ka islaamaa lubbuu teenya herragnee ji'a Ramadaanaa haa simannu. Dheengadda eessa turte? Arraan tana eessa jirti? Nama dheengadda salfii duraa tanatti wajji salaatuu turreetu jira ka ammaan tana qabrii keessa jiru. Jaalowwan kiyya islaamaa, Imaam Ibnul Jawziin xayyaba Allahu tharaa warra qabrii keessa jiru waan tana gaafadhaa jeeme dhaqaati aboo maal feetaa yoo jette silaa ji'uma Ramadaanaa taka qunname jaaji. Ji'uma Ramadaanaa maaliif nama beekumsa qabu fooyyee miti gaa ji'ini Ramadaanaa dhufu jechuun dilii teenya cufaatu takfiira nuu godhuuf ji'a dhufe. Dardara as jirtan cufaatu yaa qeerroo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lubbuu teessan dura lubbuu xiyyaaf kan hin dhaabu dardarummaa teenya haa saammannu. Addunyaa tana keessatti mallattoo dhiisnee haa deemnu. Namni guyyaa sadii booda akka nun irraanfanne irra hedduu namaa dardara yoo laalte kashlapheedha. Wanni inni beeku histii beeka. Histii namaan quudhu hojjedhu yoo jetteen hin hojjetu. Maaliif hin qabu kaayyoo akkasii? Histii ammoo nam tokko isa hin gayu. Jiruu akkasii feetanii jiruu kashlaphee saahibootuma akka keetii jara xixiqqaa histiidhaan beekame warra muraasa tokko isaanuma wajji teessee nama fault finder sanbaasuu feetamu gootaa hawaasa keetiif urjii taatee mul'achuu feetu akka Mus'ab ibnu Umeyr ibni Haashim ibni Abdi Manaaf al-Abdariyyi al-Qurashiyy ذاك التقي النقي عليه من الله رضوان أبي بكر الصديق عمر عثمان علي odoo jiraniiti bar عليهم من الله رضوان. غرباتك أمت صدم جالوان كي دردر أمت صدم كغيو إذا زنيف أمباسادر درا غوريدتي إذا إرجبر غرم دينا أمت توكو كيسا تايدتي نم ترباتم كبيدو في غربان دردر جزن نم ترباتم ترباتم من سنكيسا تكا غيابر. سعد بن معاذ الأنصاري رضي الله عنه غافة الندوة سببا إساتي عرش الرحمن قصصوتي isa san qofni hin gayu nam 70 qabee dhufe jiruu isaa keessatti mallattoo isaa dhiisee deeme. Nutis mallattoo dhiisnee haa deemnu. Histii yaaduu odoon ta'in masgid xaaliyaaniidhaaf dardarri ijoolleen xixiqqoon nu booda dhufan warri nu dura dabare kana hojjetan nuti ammoo isaan caalaa hojjannee waan biraa agarsiisuu qabna jennee masgida keenya cinaa haa dhaabbannu, hawaasa keenyaaf haa dhaabbannu. Warra ganda kana hin taaneefis gorsa jaalalaa tanaan isinii dhaama. Imaamoota arra dura masgida keessan warra salaachisuu ture, warra khutubaa godhuu ture, biyyatti laaqaati isin akka mul'attan ta'an isin hin jaabaru. Warra bilkaaba warri haasa'u haasa'u yookaan jaalawwan kiyya guyyaa sadii booda irraanfatte. Abalu du'ee bar jettaan eenyu mucaa sangaasa ka achiisan kam mucaa kam meelaali bar hay mucaa mana abalu abalu biraa san hin beektu kam mucaa kam banta isa maqaa kee dhawanii namaaf ibsuunuu ka biraati. Maaliif hin beekamtu gaati hin jirtu gaa hin jirtu jiruu ganama galgala galgala guyyaa jijjiirtee jirtaa miti. Ashaabul layl warra galgala qamu eenyutu isa beeka guyyaa guutuu rafu jira. Aboo jiruu akkanaa warabbil kaaba isiniif hin jaaladhu an. Da'a basmataka fil hayaa jiruu tana keessatti mallattoo ta'e dhiisi. Wakun karajulin in ataw ba'dahu yaquuluuna marra wa haadha al-atharu akka gurbaa takkaa tahi yeroo ati duutee deemte faana keessan laalanii baru hunnooti faanni isaa kanaa bara asirratti haa deemnu je'ee warra akkasii haa taanu jaalowwan kiyya ka islaama rasuulli rabbiiti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam اغتنم خمسا قبل خمس واشن درا واشن سامدا جاني بر حديث إساء قوتو وجلال لمي جالوان كي اسلاما شبابك قبل هرمك دردرما تسامدو ودو هندلوم ندور أرانتنا نشوف وري أسجيرو دردرا جباني جاء رمضانا كيس قرآنا أكالنجي غوني دبسني ورب النولا سومني صدقاء أمان أرجما إفبرسيسني رمضاني ورب الكعبة يو أكسي نسيني نتي ملكاوي إنجفتي نتي سيناتي ربي ورسني را ربي نواتيس يو نين دوغا كنا مي ربي راي يو دوغو غوري همين نفسيتي ياتي في شيطان الراي كرا بريدا كان إسي يادا جيسي أني توجه چودا برا الله هننتكم إسنيف كرا جنة دلدل إسني تي أنا بيد جهنم كيستي والعياذ بالله ندرب الرئيس الله هننتكم أنيس كنين دبر إسن لي ورد كيفته ورد لك ربنا أقول نشوفاتي في ربين إخلاصها في اتباع صدق في استقامة ربنا أقول عمري ديرتو بركة قبل دلقا غاري ولي ربنا أقول دلقا هم تو نتي أجيسي ربين درقا غاري ربي نتي هابريج هذا في أبا كينيا ورجي رنجر ربين عمري ديرتو بركة قبل دلقا غاري ولي ربي ساني فاقول يو نور أدوان أمو ربي الرحمة ساني فاقول يو نور أدوكو ستن أمو ربي نسانا فيس. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واهم الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كل عبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم أيدهم بتأييدك اللهم كن لهم أونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم أغلل عددهم اللهم فل هدهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم أرسل العذاب إليهم اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.